Ati gurbaa kana hayyama eenyutiin yaamte? Dhimma kana anaa fi atiitu oofu jira. Isa kana ati maaliif yaamte hoo maali rakkoonni kan kee keessa si yaamsisu? Inni alagaadha. Alagaa miti, fira fedhee fira haa ta'u, fedhee abbaa fedhe haa ta'u, dhimma kana nuti karaa nagayaatiin fixuudhaaf itti rakkatu jirra. Duuba mee bakka ati rakkoo tiyya narraa buqqaasuu dhabde si gubbatti tumameetiin si gubbatti arrabaan na dawwalachisiisee isatti. Ati tun qoy akkas osoo hin taane. Maaliif akkamitti isa yaamtee yaada jedhu qabdaa? Isa yaamtee osoo hin taane, ati isa kana yaamte, anis na yaamte, fakkeenyaaf qe'ee namaa. Ati rakkoo tiyya narraa hin buqqaaftu, kalaxaan dalagee si yaamuu saniifuu kalaxaan godhee. Qe'ee namaa hoggii dhufnee bata biraa buufna, maaliif yaamtee gurbaa kana? Gurbaan kun yaa'ii qabaa ni beekta, namni nama fiidhaa fuudhee rakkootti hin naqu. Ati fakkeenyaaf teeti rakkoo yoo seente rakkoo nama biraa galchuu maa feeta? Rakkoo nama biraa. Ati bar rakkoo ni sodaatta, mushaakila ni sodaatta. Mee maali wannummaa na dandeessu? Wannummaa na dandeessu natti himi Ati mee. Dhageeffadhu, rakkoo sanii miti. Ati rakkinni ati qabdu rakkinni kee guddaadha. Rakkinni kan kee nuu fi nama biraa waliin naquudha. Yaadni kan kee. Duuba mee mana kiyyaayis na baafte, Mana kan ijoolleenis kee adda na ilmaan baafte. namaati, ilmaan namaati. Akkaan if ajjeesu feetaa? Gurbaan kun maraataadha. Yoo amma asi Akkaan dhufee yaa'ii asi buusee ilmaan Bareedaadha namaa gari kana baati, gari baati. Wanni itti baatu takka illee hin Bareedaadha. jirtu. Gurbaan kun ayyee fakkeenyaaf yoo asitti nama wajji waliin bu'e. Suma tuma dura ka duraa nama biraa Ani tumu wanni na tokko. tumu takka hin jirtu. Ani na tumullee naafin rakkoo hin qabu. Sii galee? Fakkeenyaaf ati isa kana yaamtee nuti karaa nagayaatiin suuta jennee waan kana fixuudhaaf yaalii godhutti jirra. Malee yookaa sodaannee yookaa dadhabnee sitti hin fakkaatin. Hoggii dheeyxee isa yaamtee kuni gurbaan baalageedha. Yoo nama dhehee yookaa innis warra ilmoon bira jirtu san dhehee waa godha yookaa innis gurbaa san dhehee waa godha. Asitti fakkeenyaaf yoo dhufee isaa hojii harka waliin laatte ayyee naafi atis irraa Yaareet wallaahi harka 100 sirra jira wallaahi harka 100. Nama yaa'ii fidee balaa sitti buusee. Harka 100 sirra jira. Sila aagana dhawan dhiisi akkana qeensa tokko narraa hin qabdu. Ati balaa haa buusuudhaaf gurbaa kana dheeytee mana dheeytee fidde. Si yaamuu karaxa godhee rakkoo tii sitti himachuu fi awwaraa'oo deemee si bira dhaquu. An karaa nagaatiin waan hin fixuudhaafi ati san. Mee nagayni ati fidde kami? Tolchi ati fidde kami natti himi? Nagayni nan fide Musiibaa hanga malee. ammaatitti lolli isinitti hin buune, dhageeffadhu. Sin tumamne si gubbatti? Hay namni Naaf ati waliin al hin tumamne? takkaa fi lama ollaa aadi rakkoo hin Bakka qabu tu karaa jettee Ayi ati maaliif asitti nama tumamta? waliin fidda. Ati maaliif tumamta? Aadi kiyya rakkoo hin qabu, an kiyya laala nu beekta. Akkuma kee rakkoo hin qabnetti kees rakkoo hin qabu. Hay duuba fakkeenyaaf isa kana hoggii haamtee inni kun asitti ayyee nama dhiyoo gurbaa kana Akka bareedaadha. Hay isa kana hin beeku. An akkasiin barbaadu jira. Inni maaliif mushaakila Akka inni buusee nama nagee ta'us akka inni nama dhiyee rakkoo biraa sitti buusuu barbaadde jechuudha. Dhage wayin siima. Inni mushaakila ta'us mushaakila kaasee nagee ta'us nagee san Eenyuma buusaa. gaafattee isa kana yaamtee waan kana naa Obboleessa kiyya dirqamaan irraa qaba. Sa'aan fadhetti Kana yaammachuudhaaf. dura maaliif wajjin hin jiraatin duuba? Kana dura gaa. Maaliif Siyaame siyaame obboleessa kiyya kaan bakka jirurraa. Haga ammaan tanaatti maaliif wajjin hin jiraatin inni? Waan hojii jiraataniif si himu as hin jiru inni. Wanni akkana Isa jedhamu kana takka yaamee jirtu. fidee Wanni hin akkana cinquu jedhamu jechuuf jirtu. hin dhiisee. Wanni isa cinqe wanni jedhamu takka jirtu fira keetitti gartee fira keetiidha. Gaafa si ati rakkoo sitti galtu guyyaa sanirraa kaasee si bira dhaabbachuu qaba. Mush eega dubbii walitti buutee booda dhufee rakkoo Wanni uumuudhaaf. takka tan wali bu'e hin jirtu isin Kasaaraa waan ati biraa wali fiduudhaaf- laayxe malee sila ati kasaaraa nagayaan Lakki kasaaraa fiduudhaaf amma isa fidde malee ati wanni biraa takka wani jedhamu hin jiru. Silaa ati nagayaan ol kaatee karaa tokkotti hallii gootee waan tana Ati amma fixxe. ati amma har'a isa yaamtee jirta moo isa ati osoo isa yaamuu jirta amma? Ammaa yaama sitti ammaa yaama arra siitii yaamaa'u nama biraatii kun Wanni yaamu. yaamtu takka illee hin jirtu. Sihii namni ni yaamu farra. Maatiin hin yaamne ni Kalee yaama. isaas fiduu san gartee miti. Maatiin- Kalee isaas hin yaamuu san kalata guddaa rakkoo Akkami guddaa. badii ta'e harka jechuudha. Badii ati itti jirtu. Ani badii Akkasii tiyya harkuun feetu sa. Ani badii tiyya Ati maaliif manni kun gumboo sii kanne maaliif sodaatte? Ani gumboo wani akka Gumboo sii kanna moo maal sii kannan? Wayi sii kannani? Osoo waan fedhe naa kannani ani nama garagalu miti. Sitti himu. Abbaan ijoollee tiyyaatii fi obboleettiin adaadaan ijoollee tiyyaa maallaqa sii kanne moo maal sii kanne mee natti himi? Yaa. Wallaahi wayi sii kanne Akkasii malee ati bilaashitti kana obboleettii ta'e wallaaltee garan galtu. Ati qoy ijoolleen tantee tuni ati alaa baadha moo maal faarfachaa oolu ganama rabbiirra? Maashaallah aleek maashaallah aleek ijoollee ilmootiyya. Hay ati nama Ati anumaaf ilmoo tiyyaa sadda baaftee bultii tiyyaa sadii waa hunda battanneessuuf qophaa'ichaa taa'u Bu'aa biraa takkatti namantu ati. Eenyuttiin amana? Maalittiin amana mee natti himi? Laa ati rakkinni guddaa qabda fakkeenyaaf gurbaa kanaas fiddee kun gurbaan ka fiigu si achi Yahaa. asii achi girgiriidhaan deemu ati akkasii hay Ah. asitti balaa biraa buusuufi. Dhugaa keeti. Atuu sababa isaatitti namni si bira kutee si dhiisu Ay. jira akka ati miskiin akka bishaan xaliilaatitti. Ani Sababa isaatitti namni si dhiisu jira sababa afaan isaatitti. An sababa kiyya malee ani sababa Laa. namaati namni nan dhiisu. Sababa isaati jechaadha obboleessa farsaati jeen namni si bira kuta akka ati miskiinaa kanaan silaa fagoo mataa irratti Wanni ejjetanii akkas si bira jedhamu takka kutan. illee hin jirtu. Ati isa yaamtee inni kun nama girgiriiti nama yaa'ii fedhu. Bareeda kaa. Nama rakkoo gurguddoo uumuudhaaf deemu nama akkanaa kana fuutee. Duba ati hogguu sodaa tana qabdu obboleessa Nama kiyya akkanaa badhaasa kana hoggii rakkoon dhufte. maaliif rakkoo tana oggu duraa seentaa obboleessi tiyya hin dandeettiin qabuu mushaakila kanaaf hin jettu. Ani dandeettii nan qabu dandeettii nama waliin buusuu osoo hin taane dandeettii nama addaan dhaabuuti. Yoo san ta'e malee nama waliin buusuudhaaf ani dhimma akkasitti nama hin kakaasu. Fakkeenyaaf inni nama yaa'ii jaalatu nama yaa'ii jaalatu yoo yaa'iin dhuftellee gara yaa'iitti hin qajeelchan gara yaa'ii sanii isarraa deebisan gaafa isa fuutee bakka kana fidde ati fakkeenyaaf. Isaan asi balaa biraa akka inni uumuuf moo maal? Yaareet abbaan kiyya silaa haa akka isaa kana fudhannaa dhalee fada badala si dhalu faa silaa fudhannaa dhalee badala si dhalu. Osoo 30 dhalallee kasaaraa 30 buusa malee dhageeffadhu. Bareeda kan namni kasaaraas fideeti nagaas fidee kasaaraas fida. Namni Kasaaraa gosaatti hammilata badhaasaan hin tahammilatu abbaan kiyya hin tahammilatu nu guutuutti hammilata. Sababaa keenyaaf gosti akka rakkattu Ee gosaatti hammilataa kasaaraas gosaatti hammilataa waan fadhe balleessuudhaaf. Bar ati haati tiyyaa fi abbaan kiyya si dhaluu kasaara godhan badala si dhalan ka akka badhaasaa kana silaa nuutti ida'anii. Lakki ati rakkoo akka buusu feeta rakkoo akka gartee namni gartee rakkoo buusu yookaan gartee kasaaraa fidu feeta maaliif ani wanniin osoo isa hin yaaminiif sitti dhufee rakkoo kee kana hunda keessa dhaabbaduuf maaliif. Maashaallah yaa badhaasaa Maal jettee maashaallah akkamitti ol aleek. kaatee mucaa kana fiddee asi balaa biraatti buusu feete. Maashaallah aleek. Hay. Akkaan siin jeeti si qabbaneessa haa sii dhufu ammoo inni asii maallaqa maal ati wanni an barbaadu maallaqa wanni itti barbaaddu halliin. Ani laa. Egaa ilmaan maal Wanni guyyachaa ani- ati maallaqa. Ati akkasii osoo hin ta'in meet fakkeenyaaf inni kuni yoo asi fidamee maal si baasuuf ta'a? Waan baasu ija teetiin laaltee agarta. Tamaam. Ni agarte ija teetiin waan inni baasu. Gurbaan uuma takka illee itti himin Ittiin himaa jibbisuus jaalattus ittiin himaa hin godhu qaalii kee godheetiin bultii tiyya diigee ilmaan kiyya facaasee waa hunda dhiisee si jala deeme si gubbatti sirra tumame si jala deemetiin cilee daaraa uffatte na goote. Wallahi cilee daaraa uffatte na goote si jala deeme. Asii jirtu silaa qaalii Haasawa kana irraa dhiise maal Ati amma isa kana isa mucuma kana dhimma kana keessa naqinnaa siin jedhe irratti hin dawwalin. Nin dawwala. Irratti hin dawwalin. Nin dawwala irratti. Ati nama dhageessu Hin ba. dhagee wayisi maa irratti si dhagee? Hai. Irratti hin dawwalin mucaan kun kasaaraa qaba. Mucaan kun kasaaraa buusaa irratti hin dawwalin. Nama hafarsaa irratti hin dawwalin kun girgirii qaba Sababni irratti mucaan. hin dawwalleef hoo? Irratti hin dawwalin hafarsaan balaa biraa malee. Yaani qaxxaatee rakkoo baasee hin yoo qabu. dhaanii feensarra dawwale aloo. Aboo hin Koottu dawwalin. hafarsaa yoo dhaanii fi asi akka dhiyaatu taate koottu amma. Maal godhu As dhufee taa'ee kun amma sagalee isaa dhageessaa asii harbii biraa kaasu jira. Maal ati nama dhageessu ati Yallaa tamam. mucaa kanaati mucaa kana kasaaraa biraa keessa. Haa hidhani ammaas fuudhanii. Si hidhama malee inni hidhamu ati kabbadii keetirratti. Hai. Maaluma. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa? Nagiyaa. Oona gee maaltu jiraa miti kottaa michuu dadhabne naman. Dhimma fayyaadha. Hai. Maali boo? Aboo kottaa michuu yoo dadhabne moo. Aboo maal dadhabne miyyoo siituu roorroo itti fidu jira. Aboo Miyyoon akkana himattetti kanaa miti. Har'a nutti fidennaa fi ijoollee xiyyaaddan baasee akka baataa jira Akkana wal jiru miyyoo. Miciyyoon kasaara feeti naman. Hai. Ati maaliif gootu? Dilau gurbaan akkan si godhu maal? Maal eegde? Boo naman ati dhage waan namni siin jedhu. Boo. Boo asitti meeqaan asitti godhan. Boo. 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 Boo dhage waan namni siin jedhu. Boo. Gucaa. Wah. Boo. Gucaa naan jetta. Gucaa naan jetta. Wah. Gucaa naan Boo. jetta. Boo dhaabbatu waan siin jedhan. Waan dhaggeeffatu dura waan namni siin jedhu. Hai. Hin boo'in hin boo'in. Hai. Duri keessa dhaabbatu. Roorroo maalii? Aboo nama. Gadi diqatti darba akkana kana. Abbaan silaa dhaluu baatee raayyaa dhaawe. Maal barbaadde? Ana roorroo siin dhimma. Akkamitti akkana godhan koo alagaan gurbaan jallaa miila jalla sanii fi isa dhimma hin boo'in us. Gurbaan jallaa miila jallaa kanan gara dhiichisu beektaa? Akkamitti isatti hawaasa keessatti dhaqee kun jira amma. Maaliin gattaa? Akka kana kana biraan gattaa? Kana qabbanisa jee maal jee ni mata kana kana kai deem. Akkana ilmoo isii dubbisuutu itti fuudhee maal keessa bara? Maal keessa bara? Oda boo'ichaa yoo garaan maranii asin lubbuu gurguraaru jira. Waan akkasii jira waan akkasii laga kana deemuusa usunaas jira. Ilmaan namaati kasaara biraatti hin buusin akka tattaa'u. Kasaaraa maal si bisu kan caccafee miila kana hunda miila kana hunda Boo nama dhaabbadhu hin ba'u. Eessatti? Dhimma kana si duraan keessa gidaa baran. Eessatti eessatti la? Ati balaa Eessatti eessatti sila bootta hanga ilmaan Sila kana guutumaa sila sittiin booyaa sila sittiin booyaa Baay'ee sitti kana Boo nurraa beekna mana. Si sirraa baatama si baa ho'i. Ati nurraa Si beekna. baa si baatee bahe. Boo nama Ati gumaan hattee Silaa dawaan isaa wajjin situma silaa namaa Ati abbee isaanii fide. Mi'a. Sababa keetiin akkana ta'e sababa keetiin akkana ta'e sababa keetiin akkana ta'e. Aboo aboo Hodaa kana sababa keetiin akkana ta'e. aboo ganda. Asin na cinqitee wal isaa yoo jiwanni na gootee asin na cinqitee sababa keetiin akkana ta'e. Abbaati ma. Anumatti bubbaatanii boo. Obbo taa'e. Hidheetti barree buusu si buusa akka taa'e. Aboo. Taa'e tokkottas. Tafi dhungadhu mataa. Tafi dhungadhu. Himiyaa teenya dhageeffadhu aari rakkoo teetii furuu dhaabbatu jira bara. Fuutaman fuutu ati ilmaan. Fuutaman fuutu ma ilmaan si. Ni fuudha boo. Hai maqaa kiyyaan bar magaalaa kana keessa jiraa jirtan isinii. Hay. Siif isiin kota maallaqa kiyya qarraa qubataa. Hay duuba an gubaa hojii na ta'itanii moo asi gurbaanis na tumee isinis Waati illee maallaqa deemtanii galchee jirta. asitti. Gurbaan rakkina keetirraa si tume rakkina keetirraa si tume fina gartuu ati Dhugaa kaana hin- jirtu. dhugaa hin- Dhalaa fi isaa tokko tokko namni kami namni Dhugaa isaa hin tuma. himne obboleessa keeti ammallee dhugaa hin himne Akka dhugaa. dhalaatti si Dhugaa tumanii hin asitti. hoo dhugaa hin mana dhaggeeffadhu. Himi dhugaa. Akka dhalaatti si tumanii bara sitti waliin nu tuman akka dhalaatti. Michoota nyaata qaalii isii gootee jalan deemin ilmaan koo ganamaati. Ammoo ganama asitti himaan dhaggeeffadhu. Ilmaan namaa kana amma tumnee yoo fuune boru ganama ilmaan koo si biraa deeman. Dhaggeeffadhu. Eessatti tumamte jiigaa fi godhi ati Eessatti jirtu ji waqta waliin tumamtan. Mijo yoo ta'e Dhufanii mana keetti isii tumanii. Waliin nu tumanee nu lachuuti. Mana kiyyatti hin tumne nuutu itti eeganaaf isii itti dhaggeeffadhu. Itti dhayi bakka itti tume shahiida. Hayyee. Si jala isa jalatti hin tumame. Duutichi dabartee jirti inni. Dhalaa dhamoo dhiira inni tuma. Dhalaa dhamoo dhiira inni Amma maquma kanaa kana balleessitee bara obboleessi kee akkana akkana obboleettii ta'e akkana. Akka dhalaatti waliin tuman okkusin jemmee duutichi dabartee Mataa kana gubbaa gaddee hin jiru. Karaa seeraatiin fidu jiru. Akka dhalaatti waliin nu tuman asitti. Obboleettii ta'e seeraa deemta hoo? Akka aadaatiitti gatteenye finna. Akkam? Ati Isa bakka harki dhufe maaltu kaadhaa dhuma bakka harki dhufetti. Ati nama nama Oo gubbaa mataa facaaftee dheeyitee ilmaan sii fuutee mataa kana gubbatti hin Ni tume boo isaa ni tume. Badhaasa kan nyaama akkamitti qeessarra? Hay aboon aboon nama ajjeefnaa nuti kun. Akkamittiin ajjeef? Na ajjeese kana na ajjeefte nama biraa kam ajjeefta Akkaan nama jara biraa ajjeesu jara gartee ilmaan sii dhorke sana akkaan garuu ta'a horkuuf jiraata. Jettee deelamee jiru. Mee ati naan siin jeeti dhageeffadhu hin jerjerin michoo teenya tana qaalii sii gootee hin jerjeriniiti. Yaada sii Hin jerjerin. Namni manaa isa baasee ijoollee kiinarraa facaasee eessa namni ijoollee xiyyaa kanallee adda baasee. Mee hiikii na dhageeffadhu yeroo hundaa hin jerjerin. Gara amma jalaa fudhatan kan jee takka ilmaan kun deemanii jalaa galan akkam godhu. Isaan facaasinaan jeelmaan illee isaan facaasii kottu naan jeelmaan illee isaan facaasii. Dhageeffadhu waan isin jedhaman. Hin jenneen facaaseen. Kottu ilmaan namaa nurraa dhiisinaan jenne. Hiinaan jii dhageeffadhu. Hiriyyaan tee imaara jaartii dila kana guutuu isaa kan facaasinaan jee. Yaadee boona mana kaayyoo sii tafuun dura. Kaya dhalee maal jireenya kana namni hin barbaadu. Kaayyoo takka wanni adduun hin jiru. Ilmoon tee facaaftee kaayoo tee nama Ilmaan barbaaddu. garaan sii dhale. Fuutee fi isii bira keessee maal feetaa obboleettii xiyyaаттee mataa gubbatti hin deemuun hin qabu. As duraan akkanaa bara akkana. Ashumaan kasa waan isin dadhabbiidhaan ilmaan sii dhale. Ballisee jira akka isin kotteen gubbaa deemtu kuna Maan godhin tuba kana durame? Hai maallaqaan rakkoo maallaqaan. Ilmaan namaa nurraa dhiisii qoonqoo qoonqoon ni jirti qoonqoo nyaaruudhaan jee qoonqoo akkamitti godha. Anatti maatu galtee hin Akkamitti nayyee. godha. Hawaasa kasaara bubbuufta kan nama hojii buutee hai. Kasaaraa kana jira. Hai magaalaa kana qabdu maqaa kiyyaan jiraa jirtan. Hai nuti duba amata hunda gumaa namaa osoo hinaa duba gumaa namaa kafalla. Gumaa eenyurraa gumaa takkaa kabale gaafii godhi. Eenyurraa gumaa kafalte? Eenyurraa gumaa kafalte? Nam meeqa? Kan nama meeqa amma Gumaa nama meeqa kafale? Takkaa kasaaraa sa'aatii miti warra keenyaa hundi ni kasaaraan sa'a ifiif dabbar ifiif irraa kafalu jira. Ah kasaaraa tan duba kasaaraa. Ifiif kafalu jira kasaaraa isaa takkaa warra keenyaa hundi keenya kasaaraa isaa. Inni kasaaraa inni kafalu sun tamaal kasaaraa sun tasaa dimiti. Yaani waan Hai. afirraa dhabuu kan nama Waati abbaan kiyya isaa simiti koy. akkasii isaa kan itti fadhe. Ona dhale. Ummatii sanii dabalee gaafa jirta. Bakka irraa sin dhalasi. Nuyi akkana takkaan Ati nama ajjeesu feeta. ajjeesu feeta. Sii silaa haa ajjeesu nama biraatii miti. Isaa ajjeesne hojii akka ajjeesu barbaadda. Annu maal godhu na ajjeesa. Ammallee si ammallee si dura. Kanaaf kanaatu fajjeessa akkana taana yoo inni ijoollee yoodhaan finne haasaa kadhaabee akkana baase sani naaf ijoolletti ijoolleen nufi dubaatti an lubbuu xiyyeedhaa baay'isin lachuu. Ijoollee ta'e naa sii fuudha. Naa sii fuudha ijoollee ta'e. Muraa mataa kiyyaatimi. Akkam. Asiin akka galan. Akkami. Gurbaati maallaa godhattee jirta. Mooraa keenyatti galchitu ijoollee nama. Akkiit gumboo nyaachisan si. Yoo akkana hin jiine ammaa kana ijoollee muraa nyaatti hin galchitu kam jedhu. Bari intala obboleettii ta'e nyaati. Nama na ati. Harka si jala deeffatu kana maaliif isaan jala deeffatan biraan dhorkine? Maaliif isaan biraan dhorkine harka si laatu kana maaliif isaan biraan dhorkine? Booyoo obboleettii ta'eetiin dura eeggatu taate. Obboleettii ta'e takka ta'e obboleettii Dhalumaa biifte. Jaartiin yoo fuutee masi biraa deemtee nama dhiiftaa jira. Akkamiin godhase? Maan dhiifne namni dhiisaa? Kana bo. Obboleessa qoonqoo qoonqoon na qorqoda mana isaa hangaan taa'u isa yoo rakkoo dhugaa feete. Ilmaan namaa fuutee mooraa keenyatti hin galchitu. Qoonqoo na qorqoda hangaan mana isaa taa'u. Inumaa rakkoo isin qabaa'u. Inumaa gurbaan namaa waan. Lafaan rafa hangaan mana isaa dhaqesan lafaan rafa. Lafa efi sireerra kophee. Sireerra rafa lafaan rafa mana isaanii kurfaa meeshaan keessa hin jirre kana keessa farshaarra garaa maradhee tumaan obboleessi kiyya kun tanaaf ilmaanii adda nu baasee jechuun jira. Yoo gurba keetii karaa nagaatiin galchina. Fadhee dhiisee ilmaanii adda na Waa baasuu isa kan qabdi. malee gurbaan maal feete yoo gurba feete ta'a. Maallaqa waa itti kanna gurboo. Waan isiin haasoftu laala kana mana. Akkam? Hai ati mijoota raachee ilmaan namaan fuudhattee cina ta'ee nutti hin godhin. Wallaahi laal. Xiqqaa akkanaa kanaaf kan nuti akka kiyyaa tujjaara gartee sanii fi kan nuti. Jaartii namaa hin kennu. Ilmaan isii anaa guddise kun. Ilmaan namaa kennu. Anaa guddise ilmaan. Eessa guddise? Mata matatti makinaan Inni ilmaan kiyyaa mi'aatuu si masruufu jira. Mooraa Ati bar maallaqa isaatiin as jiraachuu jirta maal inni as jiraachuu jirtu. Mooraa keenyatti hin galchu. Yoom dalagatte arra baatii 2 dalagannaan akkana Mureetti kumaa tarra si darbaa. Baatii 2 irra dalagaa argattee dalagannaan tarra jettee. Ilmaan namaa fuutee mooratti hoggii galchite boruu nama. Daa'imman naa fi ati bar isaan sinni masruufu jira. Naas masruufee si masruufu jira bar. Isaan sanu qarshii meeqa fudhatte anas irraa qabala liqisanii. Mana ati lafa na raffifte san bar kilaasa maallaqa isaa kafalte. Kan hin bakkamne seet. Jimaa isaan sii bitan sannaa sirraa kafalan nutti himma. Kafaliif waan kennaniif isaaf beekaa kafaliif. Anjimaa bitadheetiin dhufe akkana bitadhee. Mee wayii si gaafadha obboleettii teete si hojii dhalattee mi namni tan namittii dhalaa takka ta boochuu harkee waraamatan godhuufi asitti hojjina Aboo nama dha. An dhagee fudhatan sitti. Ilmaan namaa takka.